seefuma madin jedhama hojjetaa misooma ganda dammaa gammachuuti. Guyyaa irraa qonnaan bulaa miftaa'ee badduu bira deemnee maasa isaanii daagaa buna darbee hojjetame akkaataa margitti dhaabbachuus hin daawwachiisuudhaaf deemnaa na hordofaan jedha. Nagara kam jirtu adde bari ya bubiftaa hin jiru? Seefu nagara mana jiru rakkeensi ni waama. Nagara seefu akkam jirta eessaa baate? Nagara bubiftaa akkam isin fayyaa jirtu? Nagara alhamdulillah maatiin keessa nagaadha. Ani immoo beellama yoo darbe sanaaf kan dhufe daagaa yoo darbe hin sana dhadhannee beekti bargiraa si waamne kunuunsinaa yeroon kun yeroo waa biqilaa dhaabbatu dha waan ta'eef biqilaa sana dhaabne hireetanii ni deemna kan deemnee dhaabna maatiin keessa ni jiru miti walumaan taanee deemnee dhaabna biqila. Tole egaa obbo Seefu deemnee dhaabna anis qophaa'een jira maatiin kos qophaa'ee jira deemnee walumaan dhaabna. Kan nama hawwatudha. Marga beektii baarii dhaabuudhaa fi qabxii ijoo ta'an ibsuu dandeessu beeku? Eeyyeen Seefu haala margi itti dhaabatu si agarsiisuu nan danda'a. Haa ta'u haalli qophii keessanii gaariidha. Isaan duratti meeshaaleen marga kana dhaabuudhaaf nu gargaarsiisan maal maal akka ta'e na ibsuu dandeessu? Wantoota barbaachisan meeshaalee barbaachisan siif ibsuu nan danda'a. Tokkoffaa irratti meeshaa zaappaa ittiin qonfarree dhaabuudhaaf nu barbaachisa. Lammaffaa gajara immoo waan bira jiru daggala irraa taraguuf nu barbaachisa. Sadaffaa marga sana mitira ammasaa barree dhaabuudhaaf nu barbaachisa. Xumura irratti sulula ganna buna qotamee baay'ee haaromsuuf nu barbaachisa. Meeshaan qopheeffadde keessaa inni tokkoffaan taappaadha. Zaappaan ittiin qonfaree dhaabuudhaaf na gargaara. Lammaffaan immoo gajara. Gajarri immoo ittiin ciciqqaa'ee dhaabuudhaaf na gargaara. Sadaffaan immoo kun meetira waan hin qabneef akka aadaatiin ulee qopheeffadde irraan gadeeta. Shantama gargaara. Shantama inni kun immoo soddoma. Kanaan bakka meetiraatti na gargaara. Kun immoo marga dhaabatu kan maasii koorra buqqifadhee dhufee bakka sululaa dhaabuudhaan jedheedha qopheeffadheedha. Margaan qopheeffadhe kana mummuruu nan jalqabaa. Safarri kun sababni inni nuuf kaa'ameef
fageenya gidduu lamaan kana jiru sirriitti akka nuti hubannuudhaaf nu gargaara. Kanaaf haalli safara keessanii xiqqoo isin irraa butanii safartanii garuu kan nuti safaruu qabnu kanuma qabannee daagaa keenya irraa fageenyi gidduu lamaan jiru haala kanaan safaramuu qaba. Mee iddoo sanatti tuqaatiin agarsiisa sii kana irratti. Kanaaf fageenyi isaa haala kanaan yoo safarree bareedaadhaan jechuun barbaada. Faayidaa marga beetifaarii dhaabuun kun daagaa irratti dhaabuu kun qabu meeshaa ibsuu dandeessu? Tole obbo Seefu, faayidaa margi kun dhaabame si ibsuu nan danda'a. Tokkoffaa irratti sulula waggaa kanaa murre akka nu jala cabee hin banneef biyyoo isaa nu ittisuu danda'a. Lammaffaa immoo beeladoonni garaa garaa nyaatanii keessumaayyuu saawwan aannan nuu ba'uu danda'u nyaataniinna. Tole egaa obbo Miftaah ibsisiin nu gootanis baay'ee namatti tola. Akkuma sana biqilaa kana dhaabuun marga kana dhaabuun faayidaa inni qabu akkuma isin jettan dhiqama biyyee illee nu hir'isuu danda'a. Rakkoo beeyladni keenya sa'aatii hongee qabduuf nyaata ta'ee nu deeggaruu danda'a. Gaafa inni guddatee illee ga'ee jedhe haamnee biqilaa horii keenya san dheechisuu ni dandeenya. Akkasumas biqilaa kana nu dhaabuu keessan galatumaa jechuun barbaada. Haa ta'u malee. Biqilaa lafa keessanii hafe kana irratti illee dhaabdanii namoota daangaa keessan irra jiran illee itti himtanii walitti dabarsitanii sanyiin kun illee akka inni babal'atu nu gochuu qabdu jedha. Yeroo keessan immoo aarsaa gootanii wajjin turtanii dhabbii keessan hundaaf jiraatu maalichuun barbaada. Tole egaa obbo Seefu bakka maasaa kootti argamtanii waan kana natti ibsuuf keessaniif guddaan isin galateeffadha. Maasaa koosaafis haaluma kanaan inni xumuradha galatuma. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qabxiilee ijoo marga beetifaarii daagaa dhaabuuf nu barbaachisan isinii tokkoon barbaada. Inni tokkoffaan daagaa keenya sana keessaa qulqulleessuu. Inni lammaffaan meeshaalee marga kana dhaabuuf nu barbaachisan qopheeffachuu. Fakkeenyaaf zaappaa, gajara, meetira, marga. Inni sadaffaan fageenya daagaa sanarraa biqilaan sun qabu seentimeetira 50 safarachuu. Inni arfaffaan. Gidduu lamman biqilaa sanaa seentimeetira 30 fageessuun safarree boolla sana qotu. Inni shanaffaan marga sana boolla qopheessine sana keessa dhaabuu. Waan nu daawwattaniif galatooma horaa bulaa jechuun barbaada.